Hayyee akkam jirtu hordoftoonni yuutuubii koo baga nagaa taatanii sagantaa keenya guyyaa har'aatiin seenaa gootota Oromoo keessaa seenaa gooticha Oromoo Badhoo Dachaas qabannee dhiyaanneerra. yuutuubii kana sheer, laayik, sabskiraayib gochuun nu faana turaa isiniin jenna. Seenaa gooticha Oromoo Badhoo Dachaas. Badhoo Dachaas bara 1951 magaalaa Burraayyuu iddoo Dirree Sololiyaa jedhamutti dhalate. Badhoo Dachaas qabsoo Oromoo keessatti si'a duraaf giddugaleessa Shawaa irraa nama qabsoo meeshaa abaa'otti makameedha. Badhoo Dachaas dargaggeensi Finfinnee akka gurmaa'u, akka abbaa biyyummaa isaa, aadaa isaa fi afaan isaa kabachiifatuuf jecha waldaa dargaggoota magaalaa Finfinnee hundeesse. Waldaan kunis dargaggoonni Finfinnee keessa jiraatan akka aadaa fi afaan isaanii guddisaniif sirriitti barnoota isaanii irratti akka jabaataniif kan kaayeffate ture. Badhoon barataa cimaa ture. Kan barachaa tures mana barumsa Madaan-Alamii Gulalleetti argamtudha. Badhoon barnootatti cimaa waan tureef hanga Eertiraatti deemee barsiiseera. Hojiilee lammummaa hedduus akka hojjetu taasifameera. Barnoota isaa digirii jalqabaa seenaadhaan kan barate yoo ta'u, yuunivarsiitii Finfinneetti carraa argateen sochiilee siyaasaa biroo keessattis hirmaataa tureera. Badhoon Iluu Abbaa Booratti illee barsiisaa tureera. Keessahuu Idgat Bahibrat sagantaa jedhu kan mootummaa yeroo sanaa baase keessatti hirmaachuun carraa Kabbadaa Firrisaa waliin Iluu Abbaa Booratti hirmaatu argateera. Barruu isaa kana beektaa jedhu afaan Oromootiin bahu barreessuun uummanni akka bahee falmatu, akka mirga isaaf mormu kakaasaa tureera. Namoota isaan wal beekan hunda gorsaa fi jajjabeessaa tureera. Keessahuu miidhamuu Oromoota Finfinneetiif hedduu dhiphataa tureera. Badhoon siyaasni Oromoo akka walitti dhufu hedduu barbaadus milkaa'uu fi dide. Xumura irrattis gara filannoo hidhannootti seene. Mul'is Gadaa Hararraa isa waamnan gara Harar deemuun jaarraa Abbaa Gadaatiin wal argee Oromoo falmuuf bosona seene. Badhoon ijaarsaalee pirooppaagaandaa kanneen akka sagalee bosonaa ijaaruun mootummaa yeroo sanaa hedduu falmachaa ture. Badhoon nama sammuun isaa qaroo ture yoo ta'u, walaloo barreessuu, namoota gurmeessuu, siyaasa barreessuu, seenaa Oromoo barsiisuu fi loltummaa nama baay'ee cimaa ture. Badhoon Baarootumsaa, Leencoo Lataa fi hooggantoota qabsaa'ota Oromoo gaggaarii biroo waliin hedduu qabsaawaa ture. Badhoon osoodhuma qabsoon Oromoo karaa nagaatis karaa qawweetis jabaatee Oromoon bilisoomuu qaba jedhee falmachaa jiru mootummaan Dargii bara 1997 lubbuu isaa galaafate. Hayyee kabajamtoota hordoftoota keenyaa, kun qophii seenaa gootota Oromoo irratti kan xiyyeeffate. Kanaaf yeroo itti aanuuf immoo seenaa gooticha Oromoo kan biraa qabannee walitti deebinaa. Hangasitti view turtii gaarii. yuutuubii kana immoo laayik, sheer, sabskiraayib gochuun nu bira dhaabbadhaa. Galatooma.